Wanni inni dhaamu hawaasa kana balleessuu deemti. Isin namni ulamaa ta'e hawaasa kee deemaadha. Wanni kana hoggaa dhufte baaxila ja'a baraadha jettanii itti himtan. Warra ikhwaanaa malee warri salafiyyaa balaaleffatu hin jiru. Salafiyyaan salafiyyaa rabbi salafiyyaan hin jirtu jechuun bara hadiisaa quraan hin jiru jechuudha. Salafiyyaa ta'uu isiin taate nuti hin beeknu jechuudha. Salafiyyaan naan jennaan salafiyyaa miti. Salafiyyaa miti ta'uu jette yaa salafiyyaa dhooyi. Hin taphattaa? Waa isin beekneef namni salafiyyummaa hin moggaasu innis wallaalaasi, illee gowwaadhaasi, illee beekaadhaa miti. Gorsa isaa keessatti salafiyyaa irraa fagaadhaa isaa hin dhageeffadhu naan jedhe. Akka inni salafiyyaa ta'e beekii jedhanii. Ee salafiyyaa akkamitti salafiyyaa irraa fagaadhaa namaan jennu? Haayi. Akkamitti ati salafiyyaa irraa fagaadhaa jechuun hadiisaa fi quraana irraa fagaadhaa dhaan siin hin jaafidhaan. Hin jiru qaba malee. Nutuu ifiin hin yaamnu salafa irra jirra. Akkana nu salafiyya salafiyya jennee wahii manna. Tu wahumaa keessa jira salafiyyaan if yaamuun kun wahii namaa kenniti. Hin dhidhiitatin, hin waywaatin, salafiyyaa jechuun badiidhaa miti. Ani itti kenneetiin jee salafiyyaa. Jaaddaa jaakaan jadiidaa kanarra na uyyaan jee an salafiyyaa haaddaan jeenuuf. Ta abbaan qabne ta asaa rakkaawattu. Salafiyyatul jaaddaa jechuun yoo namaa galuu barbaaddee yoo sii galuu baatte lugaa seenii ilaalladhu. Al-jaaddaa jechuun at-tariiqul waasi'u at-tariiqul haqiiqii. Abbaa hun qabduu nama jee. Asaa rakkaawwatu. Jaartiin irraa duutu jaarsa bu'aatan jaartiin isa wal asaan isaa itti miti taasaa irra jirtuun abbaa hun qabdu jechuudha. Jaaddaa jechuun karaa bal'aa karaa haqiiqaa jechuudha. Yoo kun sii galuu baate wanni dubbattu hin qabdu. Salafiyyaan khawaarijaan walitti dhuftii bar. Salafiyyaa jadiidaa tajan tun khawaarijaan ta walitti dhufti takfiira keessatti. Salafiyyatul jaaddaa jechuun eebbiidhaa miti. Rakkoo takka illee hin qabdu. Kun salafiyyaan khawaarijaallee khawaarijaallee oliitu jechuudha. Sarraa oliitu jechuudha. Salafiinis sirriidha karaa haqaati sunnaa nabii irra jirti. Salafii jedhanii salafii arrabsaa ooluun ikhwaanaatu tuttan itti baasee arrabsu jiraani kulli warra salafii arrabsu ikhwaanul muslimiin irraa ta'uu dhibbaa dhibba beekamaa kun shakkii takka illee hin qabu. Salafiyyaan amma jaantuun hundeen qabdu adillaan qabdu baaxila jechuudha. Khawaarijaan tokko ulamaan amma duras akkanuma jedhanii irraa ba'an. Shee Adamis Watariis akkasuma irraa ba'an. Sanuma qabannee jirra. Arraan tanaas ikhwaanni salafiyyaa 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 jechaatuma oola ikhwaanni bakka hunda deemanii kulliin nama kana godhatu kun ikhwaan akka ta'e beekadha. Yoo arraba keenya ambiyaan ni arrafama maraata jechuudhaan. Tuwaan waa takka illee nu gootu miti. Eeta ulamaa arrabsitu ulamaas akkanatti Shee Adam akkana Watarii fi fuun faamne maaroon akkana jedhanii kana hunda ulamaa arrabsan kun khalaas khawaarijaan tokko adda farqa hin qaban jechuudha. Salafiyyaan ikhwaanaatu maqaa isaanii balleessee ajeese. Saniitu akkas godhe malee salafiyyaan maqaan isaa gaarii. Salafiyyaan jettan kun kanaan kaafira kanaan kaafira isa jiru isa iddoo jiruun kaafira kan islaam hoggaa jeen kanaan kana saamsisee kaani wal saamsisu. Kanaan gama kiyya namni nan amanne waan hin jeesan amanne islaamaa miti. Wal achisiisuu wal saamsisuu hin bageefte jechuudha. Tun karaan sii karaa baddu jechuudha. Amaan illee hin qabdu jechuudha. Maqaa ajaa'ibsan ati dhuga guyyaa sun deebisuudhaaf maqaa ajaa'ibsan agartee sanarra dhaabbatee inni salafiyyaa miti jechuu danda'uu ni dandeessa. Maqaa waan ajeesee jiru qabaanii. Shee Adam dubbate. Salafiyyaan ta'an Abubakar irraa eegalamti. Ilaan gama 400tti orma nabiin qulqulleessani. Namuu karaa san kan hin jiru. Nama karaa san didu tokko isaanii jechuudha. Maqaa baafatee kan immoo saamsisu. Maqaa mee kan maqaa barsiisu. Anna irraa maqaa maqaa jettu baatila jee murtii godhu siidha. Salafiin haqaa tanuma quraanaa hadiisa irra jiraattu ahla sunnati wal jamaa alaa fahmi salafi saalih sanuma kan nuti irra jiru fahmii salama saalih irratti tarraa ifiitiin jijjiiran sanii miti. Saniifuu salafiin sun ta salafiyyaa ifii yaamummaan tunuu waatu keessa jira. Salafiyaan taan Abuu Bakrii fi Umar fa'aadha. Namni Abuu Bakrii fi Umariin haxa jedhani jira? Hin jiru. Hin jiru. Falmaan teenya Abuu Bakrii fi Umarii wajji falmuudhaa miti. Kan amma maqaa baafatee gaafa nama baaseefis hin beeknu, guyyaa isiin baatees hin beeknu, maqaa baafatee maqaa kanaan yaada biroo biyyarra kan deemsisuu jedhe. Dhaamsaan qaba kanatti wanni inni dhaamu hawaasa kana balleessuu deemti. Isin namni ulamaa ta'e hawaasa kee deemaadha. Wanni kana hoggaa dhufte baaxila ja'a baraadha jettanii itti himtan. Himeetiin jira jechuudha. Ani ishii tana takka ji irreessa jan kagartee waaqeffataadha. Lachuu too himeetiin jira jecha. Dubbiin sani. Amma irra hogguunii fi dhadhageenyu salafii faa ja'an. Nu salafii tana agarree hin beeynu, dhageeynee hin beeynu. Maqaa takkaan dhagayin an amata jaatamiin barsiisu jira. Maqaa takkaan dhagayamin biyyi teenya hawaasni guddaan kun islaamuma if beeka malee waa takkatti illee waan hin deemu suufiyyummatiif hin beeku salafiyyummatiif hin beeku waa salafiyyummaa hin dhageenye nuti waa takkatti illee hin beeku hin qabu waan isaa hin beeku islaamuma if beekan malee. Maaliif maquma saniin ammallee garagalee maqaan immoo huma maqaa takkaan dhageenyiitu amma yaamamuudha jiraa'u salafii nama nuun jiru takkaan dhageenye arraan dhageenye dhima. Biyya Itoophiyaa tani islaamuma beeyna cufa. Maqaan dilli kuni ka adda addaan baasu kunis waan arrabe malee waan dur jiru miti waan jiru qaba jechuudha. Gare garee nu godhuun kunis akka nurraa dhaabbatu. Gama Islaama keessaa yoo taates waan dogongora ajaa'ibaati nurraa dhaabbatu qaba. Sanaafuu maqaa Islaamummaa malee maqaan birootiis akka nurraa dhaabbatu nurraa haa dhaabbatu jechuu qaba jechuudha. Rabbiin ergamaa isaatiin namoota amantii qoqqoodanii firqaa uumanii wajjin ati humaa walitti hin qabduun dhimmi isaanii hundi Rabbi bira jira. Rabbilleen dhugaan maal akka ta'e itti hima. Kana jechuun Islaamummaa keessatti firqaa uumuun haraam callaadha, dhoorkaadha. Mee meeqa maqaan Ahlusunnaa? Torba. Mee tokko maali Ahlusunnaa wal jamaa? Taakka firqatun naajiyaa lama Ahlul Hadiis sadii. Obboleeyyan isin Ahlul Hadiis wayita ifiin jettan kana maal jechuudha je'ee yoon gaafadhees Nuti warra Qur'aanaa fi Hadiisa dhibbarraa dhibbatti hordofu naan ja'an. Anis, Hayyee gaariidha. Mee aayata Qur'aanaa keessaa kamtu Qur'aana keessaa bakka tamitti Rabbiin Ahlul Hadiis ifiin ja'atiif yaamaa je'e je'ee yoon gaafadhees, jarri ni sumaa takkallee hin arkine ja'an. Mee Hadiisni sahiihaa hoo, ka Ergamaan Rabbi sallallaahu aleyhi wa sallam Ahlul Hadiis ja'atiif yaamaa je'ee dubbate ni jiraa ja'uunis deebiin hin jirtu. Waan kana ta'eef, an Ahlul Hadiisi je'ee if hin yaamu. An Muslima je'eetiin if yaama. Yoo Qur'aanaa fi Hadiisa jala ka deemtan taate, laal aayanni Qur'aanaa tokkolleen ka Rabbiin Ahlul Hadiis je'aa if yaamaa je'u tokko hin jiru. Hadiisni sahiihaatis ka Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam Ahlul Hadiis je'aa if yaamaa je'us tokko hin jiru. Ahlul Asar 4. Garaagarummaa duraanii ta Hanafii, Maalikii, Shaafi'ii, Hanbalii jettu irratti ammaas ta Salafii, Ahlul Hadiis jettu dhufte. Adaduma ilmi namaa maqaa haaraya tokko moggaafatuun gareen biraa uumamuunis hafa hin qabdu. Yeroo maqaa tokko moggaafattu garee biraatis akka uumuu dandeessu beeki. Maqaa Rabbiin moggaase keessattillee namni wal dhabuu ni danda'a. Akka wal dhabuu danda'ullee Rabbiin nuuf himee jira. Garuu maqaan an moggaase kun qoqqoodamiinsa hin fidu jettee hin yaadin. Rabbiinis hin beeku jettee hin yaadin. Rabbiin ni beeka. Rabbiin ummanni muslimaa akka qoqqoodaman ni beeka. Qur'aana keessattis nu himee jira. Ergamaan Rabbiitis sallallahu aleyhi wa sallam dubbatanii jiran. Haa ta'u akkasuma wajjiinuu Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam Ahlul Hadiis ja'a if yaamaa hin jenne. Salafii ja'a if yaamaas hin jenne. Ahlul Hadiis Ahlul Hadiis kam? Bombay bikkaanan irraa dhufe Ahlul Hadiis garee lamaatu jira. Jaami'ata Ahlul Hadiisii fi Ghurabaa Ahlul Hadiis. Tanaafuu akka beeynuuf Ahlul Hadiis kam keessa jirta? Ahlul Hadiis takka Ahlul Hadiis biraa komatti. Salafiyyaa shaniimi? Way wal dhaba. Ammaas namoota garee biraatii jira. Kanuma akka warra Ahlul Hadiisiin wal fakkaatuu. Warra nuti Salafiidha ifiin je'u. Nuti Salafiidha ja'an. Anis, Aboo Salafiidha jettee? Je'ee hogguun gaafadhu, Ee an Salafiidha naan ja'a. Anis, Hayyee Salafii jechuun maal jechuudhaan ja'an. Salafii jechuun warra Salafussaalihiin jala deemu jechuudha naan ja'a. Anis bar Salafussaalihiina jalaan deemaan je'en. Kaniin hordofu Allaaha, Ergamaa Isaatii fi Salafussaalihiina, ummata bara Ergamaa Rabbii, eegasii warra itti aanee dhufu, eegasii ammaas warra itti aanee dhufu jalaan deema. Garuu Qur'aana keessa bakki Rabbiin salafii ja'aif yaamaa je'u ni jirtii je'eetiin gaafadha. Hin jirtu naan ja'an. Hadiisni tokko ka ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wa sallam salafii ja'aif yaamaa je'u hoo ni jiraa? Hin jiru naan ja'an. Garuu salaftichi tokko ka hadiisa naf fideetu jira. Hadiisa ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wa sallam an salafiidha je'e ni jira je'een naf fide. Sahiih Muslim keessa jira naan je'e garuu bakka inni jiru sirri natti hin himne. Anis hayyee gaariidha je'eetiin mirkaneeyfachuudhaaf Sahiih Muslim as fudhadhee lallaale. Sahiih Muslim lakkoofsa 2405 yookiin 2400 fi wayirra jira na fakkaata. Hadiisninis hadiisa sahiiha garuu akka malee fuudhame. Hadiisa jidduurraahi muree fudhate. Hadiisni guutuun akkana ja'a. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam Faaximaadhaan radiyallahu anhaa akkana je'e. An siif salafa gaariidha. Abbaatu intala isaatiin an siif salafa gaariidha je'e. Nabi Muhammadiitu sallallahu aleyhi wasallam intala isaa Faaximaadhaan radiyallahu anhaa an siif salafa gaariidha je'en. Akkumaan reefu isinii himetti afaan Arabaatiin salaf jechuun hiikkaa ka duraanii takkaahuu ka dabre je'u qaba. Abaabilee takkaahuu abbootii duraa jechuudha. Tanaafuu yoon intala tiyyaan an siif salafiidha je'en humaa rakkoon qabu. Namni Arabaa ka Kiristaanaa tokkos yoo intala isaatiin an siif salafiidha je'en rakkoon hin jirtu. Akka jecha seeraa afaanitti rakkoon qabu. Garuu karaa Islaamummaatiin yoo taate rakkoodha. Dhugaadha Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam intala isaatiif fakkeenya gaarii ka duraati. Garuu arraan tana abbaan hundinuu ilmaan isaatiif salafussaalihiin ta'uu dhabuutu mala. Tarii ijoolleen abbaarra Islaamummaa qabaachuutu mala. Tanaafuu abbaan hundinuu ilmaan isaatiin an siif salafa jechuun hin danda'u. Laal akka seeraa afaaniitti yoo jecha salaf je'u kana hubatte akka ulamaa'onni gurguddoon ja'anitti ka warri salafiilleen ulamaa'ota gaariidha ja'aniinilleen akka ja'anitti arraan tana namni tokkolleen an salafiidha ifiin jechuu hin danda'u ja'an. Sababninis nuti khalaf jechuun warra booda kana dhufe. Salafoonni ammoo warra nu dura turan. Yoo warra duraaniitiin wal bira qabamnee laalle nuti khalafa ja'amna. Nuti ijoollee teenyaaf, ilmaan ijoollee teenyaatiif, ilmaa ilmoo ilmaan keenyaatiif salafa ta'uu ni dandeenya. Teeknikaalii yookiin adeemsa keessatti salafa ta'uu ni dandeenya. Karaa Islaamummaatiin garuu ta'uu hin dandeenyu. Gara Islaamummaatiin nuti khalafa ja'amna jechuudha. Walii gallee isiniif ifaamii? So compared to the previous people we are khalaf. Yes, we can be salaf of our children and grandchildren and great grandchildren. So technically we can be salaf, Islamically we can't. Islamically we are khalaf. Clear? Garuu yeroo muslima tokko maal akka ta'e yookiin eenyu akka ta'e gaafannu gariin ani Hanafiidha, gariin an Shaafi'iidha, gariin an Hanbaliidha, gariin an Maalikiidha, gariin an Salafiidha, gariin an Ahlul Hadiisi ja'a. Garuu ergamaan keenya kabajamaan sallallahu aleyhi wasallam maal turan? Isaan Hanafiidha? Isaan Maalikiidha? Isaan Shaafi'iidha? Isaan Hanbaliidha? Isaan Ahlul Hadiisi? Isaan Salafiidha? Isaan maal turan ree? Isaan maal turan? Who is he? Some say I'm a Hanafi, some say I'm a Shafi, some say I'm a Hanbali, some say I'm a Maliki, some say I'm a Salafi, some say I'm a Ahle Hadith. Who was our beloved Prophet? Was he a Hanafi? Was he a Maliki? Was he a Shafi? Was he a Hanbali? Was he a Ahle Hadith? Was he a Salafi? What was he? Rabbiin Qur'aana keessatti suuraa Al Imraan ayata 67ffaa irratti Ibraahim alayhi salaami Yahudaallee miti Kiristaanallee miti. Garuu inni muslima qaceelaa ture. Inni warra mushrikootaatirraayis hin taane ja'a. Ammas Rabbiin suuraa Al Imraan ayata 52ffaa irratti hordoftoonni Ciisaa alayhi salaami muslima akka tahan dubbata. Rabbiin ammas suuraa Al-Hajj ayata 78ffaa irratti akkana ja'a. Karaa Rabbii keessatti jihaada godhaa. Inni isin filatee jira muslima isin godhuudhaan. Amantii keessattis Rabbiin isinitti hin rakkisne. Jechuun shari'aa isinitti hin jajjabeessine. Diin laafaan kun karaa abbaa keessanii karaa Ibraahimi. Rabbiin kana durallee muslima isiniin jee ammaas Quraana kana keessattillee muslima isiniin jee. Akka Rasuulli ragaa isinirra bahuu fi isinis namoota isin duraa irratti akka ragaa baataniif. Tanaafuu salaata salaataa, zakaa baafadhaa, karaa Rabbiitis qabadhaa. Amrii teessan isumaatu harkaa qaba. Rabbiin amrii teessan ka harkaa qabu ta'uu fi ka isiniif tumsu ta'uu waa gaariidha. Tanaafuu Rabbiin kitaaba kanaa fi ka kana duraa keessattis muslima je'ee isin moggaasee jira. Rabbiitu maqaa muslima je'u kana nuuf kanne jechuudha. Quraana keessa bakka hedduutti bakka Rabbiin muslima je'ee nu yaame arkachuu ni dandeessan. Rabbiin suuraa Fussilat ayata 33ffaa irratti ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين namni dubbii gaarii dubbate hin jiru nama karaa Rabbiitti nama yaamerra ammaas kan ifiifis hojii gaggaarii dalagee an muslima je'ee nama dammeesserra namni gaarii dubbate ni jira. Kana jechuun nama fedhii tiyya hunda Rabbiifin kanne je'erra namni gaarii dubbate hin jiru jechuudha. Rabbiin keenya an Hanafiidha yookiin an Hanbaliidha yookiin Maalikiidha yookiin Shaafi'iidha yookiin Salafiidha yookiin Ahlul Hadiisi ja'an jenne. Waqaala innanii minal muslimiin Rabbiin an muslima ja'aa nun je'e. Rabbiin dhaamsuma kana irra deebi'ee Suuraa Az-Zumar aayata 12ffaa irratti dura nama ummata kiyyarraa islaamayee tahuttiin ajajame je'i je'ee dubbate. Nama fedhii isaa hunda Rabbiif kanne tahuttiin ajajame je'i je'een ergamaa isaatiin sallallahu alaihi wasallam. Ammaas Rabbiin ani duree warra muslimtootaatirraahi je'i je'een ergamaa isaatiin sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ifaan ifatti Suuraa Al-Hajj aayata 78ffaa irratti maqaa muslima je'u kana akka nuuf kannee jiru dubbatee jira. Aayalee Quraanaa hanga torbaa gahan keessatti muslima ja'aati if yaamaa je'ee jira. Qul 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 an muslima ifiin ja'a an muslima ifiin ja'a je'ee jira. Suuraa Fussilat aayata 33ffaa irratti, Suuraa Az-Zumar aayata 12ffaa irratti, Suuraa Aala Imraan aayata 64ffaa irratti, Suuraa Al-Baqraa aayata 136ffaa irratti, Suuraa Al-Anbiyaa aayata 108 irratti, Suuraa Al-Qasas aayata 53ffaa irratti, Suuraa Al-Ankabuut aayata 46ffaa irratti, bakka lakkoofsaan hanga torbaa geessu keessatti an muslima ja'aati if yaamaa je'ee nu ajajee jira. Tanaafuu mee garaagarummaan yaadaa eessa jira ree? Laal imaamota gurguddaa afran kana cufaa'u Imaam Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'ii fi Imaamu Ahmad ibn Hanbal nuti isaan hundaa'uu ni jaalan. Hunda isaaniituu niin kabaja. Akkasuma ulamaa'ilee gurguddoo ciccimoo waan ta'aniifiin dinqisiifadhee isaan hordofa. Dura irratti kaniin dubbadhu sheekha nama hunda biratti akkaan kabajamaa tahee fi salafoota yeroo ammaa jiran birattis kabajamaa fi beekamaa tahe Sheekh Ibnu Teeymiyyaadha. Kitaaba mata duree The Call to Islam and the Caller yaaminsa gara Islaamummaatii fi yaamaa je'utu jira. Kitaaba kana keessatti hadiisota afurtamiitu ibsamee jira. Hadiisni afurtamaffaa yookiin hadiisni xumuraa hadiisni hadiisa Tirmiiziiti. Hadiisa lakkoofsa 2600 irratti argama. Hadiisninis akkana ja'a. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an. Awwaan shanta Rabbiin akkaan itti dalagu na ajajettiin isin ajaje. Ta duraa jamaa'aadha. Jama'aa jechuun jenereeshina yookiin dhaloota sadeen gaggaarii san salafu saalihiin hordofuu jechuudha. Lammaffaan ajajamuudha. Sadaffaan dhaggeeffachuudha. Afraffaan hijiraa. Shanaffaan ammoo jihaada karaa Rabbii keessa godhuudha. Waan shanan kana jechuudha. Namni karaa jama'aa kanarraa hanga taakkuu harkaa takka miliqe dhugumaan harqoota islaamummaa firraa mulqee darbee jira. Namni karaa Rabbii malee karaa biraatti isin yaamu namni san gara qubsuma azaaba jahannamitti isin yaamaa jira. Hadiisni hadiisa sahihaati. Sheekh Ibnu Teeymiyyaan kitaaba kana keessatti hadiisa kanatti aansee warra nu dura dabranirraa yookiin warra salafaarraa namni tokko akkana jeejee dubbate. Waan Rabbiin naaf godhe lamaan kanarraa kamiif akkaan hedduu Rabbii kiyya galatoonfadhu hin beeku. Islaamummaa naa kannuu isaatiif moo warra bida'aarraa na fageessuu isaatiif jee. Warra salafaa kan inni dubbateetu kana jee. Godhii Rabbiin kiyya naaf godheerraa dhiiroo tamiifiin irra caalchisee isa galatoonfachuu qaba. Muslima na godhuu isaatiif moo warra bida'aarraa na fageessuu isaatiif jee. Tanaafuu muslima qofa jetteetiif yaamuu qabda. Hadiisa Tirmiizii kana duraa irrattis namni maqaa Rabbiin isaan yaameen alatti maqaa biraatiin if yaame inninis muslima, mu'minaa fi Abdullaah hiikkaan isaatis muslima nama Rabbitti amanee fi gabricha Rabbii jechuudha. Namni maqaa kanaan ala jiruun if yaame gara ibidda azaabaatti if yaamaa jira ja'a. Kunis hadiisa. Salaftichi amma Ibnu Teeymiyyaan dubbate kun godhii Rabbiin naaf godhe muslima na godhuu isaatiif moo warra bida'aarraa na fageessuu isaatiif lameen irraa kamiif akkaan heddummeessee galata Rabbii galchu hin beeku kajoo kun wanti ibsu akkanuman lafaa kaatee maqaa Rabbiin Quraana keessatti ittiin siyaameen alatti maqaa feeteen if yaamuu akka hin dandeenye mul'isa. Maqaan inni itti siyaame kunis muslima, mu'minaa fi Abdullaah. Sheekh Ibnu Teeymiyyaatu akkana je'e. Muslimni hundi maqaa Rabbiin Quraana keessatti ittiin yaame qofaan if yaamuu qaba. Muslima, mu'minaa fi Abdullaah. Duuba ati akkamitti Sheekh Ibnu Teeymiyyaan salafii ja'a if yaamaa jee jechuu dandeesse? Sheekh Ibnu Teeymiyyaan salafu saalihiin hordofuu qabdan jee malee salafii ja'a if yaamaan jenne. Anilleen akkasumaan ja'a. Ammaas ulamaa'i biraatiin fakkeenya isiniif kanna. Sheekh Uthaymiin, laal ulamaa'onni kun hundinuu jajjaboo dhaloota kanaati. Isaan hundinuu amma akhiramanii jiran. Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii, Sheekh Ibnu Baazii fi Sheekh Uthaymiin. Isaan hundaafuu Rabbiin rahmata haa godhuufi. Kitaaba mata duree hanga yoom qoqqoodamna jedhu keessatti kitaaba kana Sheekh Uthaymiiniitu barreesse. Egzibishina kanarraa illee arkachuu ni dandeessan. Kitaaba hanga yoom qoqqoodamnaa fuula 36 irratti namicha biyya Hindii tokkootu Sheekh Uthaymiin gaafii gaafate. Biyya tiyyatti namoonni gara ikhwaaniitii fi tabliigitti nama yaamu jiran. Jarri kun karaa dhugaarra jiran moo cubbuurra jiran jee gaafate. Sheekh Uthaymiinis yoo namni tokko ikhwaanii, tabliigii yookiin salafii ifiin jechaa karaa sanitti nama yaame inni nuu dogongora irra jira jee deebiseef. Gaafiin salafii jettu bikka tanatti hin gaafatamneeho. Garuu Sheekh Uthaymiin bikka san bira dabarseeti salafiis itti ida'ee deebii tana kanne. Namni gara ikhwaanii, tabliigii fi salafitti nama yaamu hundi karaa jallinaarra jira jee. Anaa miti. Dr. Zaakir Naayik amantii Islaamaa keessatti waan takka illee miti. An ziiroodha. Sheekh Uthaymiin yoo wal bira qabamu waanuma hin jirre jechuudha. An ziiroodha. Sheekh Uthaymiin maashaallaa nama beekumsa guddaa qabu. An fatwaa Sheekh Uthaymin jalaan deemu jira. Salafiin quba nan laatuu barbaadan hundi quba isaanii gama Sheekh Uthayminaatti achi qabu qaban. Namoonni isin weebsaayitiilee irratti arkitan kun hundi Sheekh Uthaymin salafii jaa'if yaamaa jeen ja'an. Wanti isaan ja'an Sheekh Uthaymin karaa salafu saalihinaa hordofuu qabdan jee ja'an. Anilleen akkanumaan ja'a bar. Sheekh Uthaymin karaa salafu saalihinaatti nama yaamuun rakkoodhan jen. Garuu yoo karaa salafii jettaniif yaamuu qabdan je'utti kana yaamtan taate hoggus cubbuurra jirtan jee. Sheekh Nasruddin Al-Albaaniin gara tokkoon jajjabeessee fardiidha jee, Sheekh Uthaymin ammoo hin ta'u jee. Garuu isaan lameen waan irra waliif galan qaban. Sheekh Nasruddin Al-Albaaniin yoo anaatu nama hunda caalattiif yaaddee salafii jettee keef yaamtu taate hoggus dogongortee jirta jee jira. Sheekh Saalih Fawzaaniinis an salafiidha jettee akka nama nama hunda caaluutitti yoo keef dhaaddu taate hoggus dogongora irra jirta jee. Sheekootiin gurguddoon warroonni salafiifiin jechuun dirqama ja'anuu dhaadachuuf jecha ani salafiidha. Anaatu nama hunda caala. Ana malee namni biraa jannatan seenu yoo jettu taate dogongora ja'anii dubbatanii jiran. Sheekh Saalih Fawzaan, Sheekh Nasruddin Al-Albaanii fi Sheekh Ibn Baaz faatu kana jee jira. Sheekh Uthaymin ammoo kana jechuu bira dabree inumaatu salafii jettee yaamuun qabdu jee. An nama haga Sheekh Uthaymin waa jajjabeessu miti. An ammoo yoo na gaafattan muslima ja'aniif yaamuutu wayyaadhaan isinin ja'a. Wanti gaariin qulqulluun rakkoo takka illee hin qabne ha dhibbarraa dhibbatti nagee nama baasu muslima ja'aniif yaamuudha. Garuu jechi nagiyaatii fi kasirrii muslima ja'aniif yaamuudha. Yoo eega salafii jettaniif yaamtan booda dogongorri xiqqaan tokkoo fi tuulummaan xiqqoon takka isinirraa mul'atte rakkoodha. Tarii rakkoon tunis balaa hamtu fiduu dandeessi. Tanaaf ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam maqaa wal qoqqooduu kana dhorkan. Jechi nagiyaa salphaan innanii minal muslimiin awwara muslimootaatiirraa ijaaniif yaamuudha. Imam like Imam Layth ibn Sa'd. According to Imam Shafi, he said, though Imam Shafi was a student of Imam Malik, he said that Imam Imaamman biraa hedduutu jira. Kan akka Imaam Layth ibn Asad fa'a. Imaamu Shaafi'iin barataa Imaamu Maalik ta'us akkana jee. Gama fiqihiitiin Imaamu Laythiitu Imaamu Maalik irra hedduu cimaadha jee dubbatee jira. Imaamu Shaafi'iin akkas jee dubbachuu danda'a, garuu nuti akkas jechuu hin dandeenyu. A'immaaleen biraatis hedduutu jira jechuudha. Imaamni afraffaa Imaamu Ahmad ibn Hanbal jedhama. Imaam Ahmadiis ilaalchuma akka imaamota kaanii qaba. Ammaas nama akkaan waa jabeessu. Imaam Abu Haniifaa yaada kiyyan barreessinaa yoo namuu irra waliif gale malee yookiin dubbii ulamaawotaa fi barattoonni cuftii irra waliif galan malee jeemi. Imaamu Ahmad ibn Hanbaliis isa daran waa jabeessa. Waan yeroo isaa sanitti taqliidni yookiin usaniituma yaada nama tokkoo jala deemuun eegalamtee jirtuuf jecha. Imaamu Ahmad yaada kiyya tokko illee barreessinaa jee jira. Yoo yaada kiyya agartan takkaa'uu yaada Imaamu Maalik ta'uu yookiin yaada Imaamu Shaafi'ii yookiin yaada Imaamu Abu Haniifaa yoo agartan taate dura madda isaanii ilaaluu qabdan. Akkasuma ammaas yoo yaadni kiyya yaada Allahaatii fi ergamaa isaatii wali bu'e yaada kiyya firraa dhiisaa jee. Kanaafuu mazhaba keessatti yoo waan Imaamu Abu Haniifaan barsiise hordofte Hanafii taate yoo jettan taate an Hanafii dhugaati dhibbarraa dhibbatti. Yoo waan Imaamu Maalik barsiise hordofuun Maalikii kanama gootu taates dhibbarraa dhibbattiin Maalikiidha. Yoo waan Imaamu Shaafi'iin barsiise hordofuun Shaafi'ii kanama gootu taates dhibbarraa dhibbattiin Shaafi'iidha. Yoo waan Imaamu Ahmad ibn Hanbal barsiise hordofuun Hanbalii kanama gootu taates anis dhibbarraa dhibbatti ka irruu takka hin qabne Hanbaliidha jechuudha. Sababninis a'immaaleen gurguddoon tun afranuu yoo fatwaan teenya fatwaa Rabbiitii fi ergamaa isaatii wali buute fatwaa teenya gidaaraan dhawaa waan ja'aniif jecha. Mazhabni imaamota gurguddaa kanneen cufaa maal ture ni beektaa? Dura mazhab jechuun maal jechuudha? Mazhab jechuun karaadha. Karaa hordofani takkaa'uu yeroo waan takka akka karaa godhatanii jala deeman. Jechi biraa ka mazhab jechuu bikka bu'u sunnaadha. Sunnaa jechuunis karuma jechuudha. Sunnaa ergamaa Rabbii jechuun karaa ergamaa Rabbii jechuudha. Kanaafuu mazhabni imaamota gurguddaa afran cufaatu mazhaba ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Akkuma isaan hundinuu yoo hadiisa sahihaa arkitan yaada keenya firraa dhiisaa ja'an sanitti, kana jechuun mazhabni imaamonni afranuu hordofaa turan mazhaba ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Kun salphaadha, gabaabdumatti karaa ergamaa Rabbiiti jechuudha. Isaan hundinuu Rabbiin rahmata haa godhuu fi mazhaba ergamaa Rabbii hordofuu turan. Dubbiin akkuma warri kiristaanaa waa'ee Yesuus irratti nageenyi irraa haa jiraatu dogongoran sani. Iisaan alayhi salaami islaamummaa barsiisuuf dhufe malee kiristaanummaa barsiisuuf hin dhufne. Haaluma wal fakkaatuun imaamonni gurguddaan afran kunis Quraana Rabbiitii fi hadiisa ergamaa isaatirraa barumsa nu barsiisuu dhufan. Mazhabni isaanii mazhaba biraa osoo hin ta'in mazhaba ergamaa Rabbiiti jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti suuratun Nisaa ayata 59ffaa irratti akkana ja'a. Atiicu Allaaha wa atiicu Rasuula wa ulil amri minkum. Ajaja Rabbiitii fi ajaja ergamaa isaatis godhaa Quraanaa fi hadiisa jala deemuudhaan. Ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii godhaniitis godhaa ja'a. Rabbiif ajajamuu qabdan, akkasuma ammaas ergamaa isaatiifis ajajamuu qabdan. Kanatti aansee Rabbiin ammaas akkana jedhe. Ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii kannaniitis godhaa jee itti aanse. Garuu ayaanni kun bakka tanatti hin xumuramne. Itti fufee akkana ja'a. Garuu yoo waan takka irratti wal dhabdan takkaahuu yoo isaan waliif galuu dadhaban gara Allaaha fi ergamaa isaa deebi'aa ja'a. Tanaafuu namoonni beekumsa qaban kan akka Imaamu Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'ii fi Imaamu Ahmad ibnu Hanbal isaan hundaafuu Rabbiin rahmata haa godhuufi yoo walii galuu dhaban yookiin garaagarummaa qabaatan gara Allaaha fi Rasuulaa deebi'uu qabna. Isaan hundinuu waanuma wal fakkaatu dubbatan. Yoo fatwaan teenya faallaa Rabbiitii fi ergamaa isaa taate, fatwaa teenya yookiin yaada keenya firraa dhiisaa ja'an. Rabbiin keenyaas subhaanahu wa ta'aalaa akkasuma je'e. Rabbiif ajajamaa ergamaa isaatiifis ajajamaa. Akkasumaas warreen angoo qaban ka beekumsaan murteessaniifis ajajamaa. Garuu yoo wal dhabbiin jiraatte, gara Allaaha fi ergamaa isaa deebi'aa. Yoo Rabbii fi Guyyaa Qiyaamaa ka dhugoomsitan taatan, santu addunyaa irratti isiniif irra caala, Aakhirattillee santu isiniif gaariidha ja'a. Gama Qur'aanaa fi Hadiisaa deebi'uu tanarra wanti Rabbi biratti irra caaluu fi jaalatamu hin jiru. Kun waan haalaan salphaati. Amma gaa obboleeyyan gariin ka gaafii akkanaa gaafatu faatu jira. Obboleessoo Zaakir, namoota beekumsa Qur'aanaatii fi Hadiisaa qaban biratti isaaniif waan sirrii ta'ee fi dogongora ta'e adda baafachuun haalaan laaftuudha. Isaan hadiisa sahiihaa fi da'iifaas addaan beekan. Garuu akkamitti nutiin beekumsa gahaa hin qabne, kan akkanuma firraa jiraannu kun waan sirriitii fi dogongora adda baafachuu dandeenya gaafii jettu faana gaafachuu danda'an. Gaafiinis gaafii bareedduudha. Ammas nuti tanaaf jecha taqliida goona naan jechuutu mala. Deebiin an kannuufis anis akkanaan ja'an. Taqliida jechuun hiikkaan maal jechuudha? Taqliida jechuun laal yaada ulamaa'ii takkaa usaniituma fudhatanii hordofuun caasaa yookiin unkaa taqliidaa keessa sin seensistu. Haalli kun muqallid nama godha. Jechuun waan takka irratti ulamaa'iin ati hordoftu dogongora irra jiraachuun isaa eega ragaan siif mirkanaa'ee booda ammaas akkasuma wajjiinuu yoo isuma ka hordoftu taate hogguus muqallid taate jechuudha. Waan takka irratti eega ragaa qubsaa arkatte booda yaadni ulamaa'ii ati hordofaa jirtuu dogongora tahuun isaa eega beekamee booda ammaas isuma hordofuun kun muqallid si taasisa. Haaluma wal fakkaatuun namoota qooda sadaffaa irratti ibsaman san jechuun ka duraatii fi ka itti aanu axii'ullaaha wa axii'ur rasuula ka ji'u hogguu tahu ka sadaffaatiis ka warreen isin irratti angoo qaban takkaahuu beekumsaan murteessaniifis ajajamaa ji'u san irratti qorannoo godhu qabda. Imaamonni hundinuu waan nuti jenne sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuu adda baafadhaa jaanii jiran. Waan ulamaa'in takka jette sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhabuu isaa adda baafadhaa. Garuu namni tokko dhugaa jirtu tan ulamaa'ii ati hordoftuun faallaa eegee isin garsiise booda diddanii ija guduunfattanii kanuma duraanii san jala yoo kadeemtan taate hogguu san taqliida jaama jechuudha. Taqliidni nuti godhuu qabnu kan Allahaatii fi kan Rasuulaa ta'uu qaba. Axii'u Allaaha wa axii'u Rasuula khalaas. Ka biraa tokkolleen hin ta'u bas. Waan laaftuudha. Formulaa salphaadha kun. Alhamdulillah, mashallah. You don't have the time. Yet you can. That's not called taqleed. But if someone shows you proof against the scholar you respect, and yet you follow him blindly, that is taqleed. The taqleed we can only do is of Allah and His Rasul. Bas. Atiullah, Atiur Rasul. Bas. No one else. Sahiih Bukhaarii mujallada 3ffaa lakkoofsa hadiisaa 2652 irratti Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam irra caalaan ummataa warra yeroo tiyyaa kana, Sahaabota, Sahaabotatti aanee dhaloota itti aanu Taabi'iyyoota, Taabi'ootatti aaneetis dhaloota itti aanu Atbaa'ut Taabi'iini ja'an. Dhumate hangasuma. Tanaafuu Qur'aanaa fi Hadiisatti aanee yoo waan takka fudhachuu barbaadde dura Sahaabota, san booda Taabi'iyyoota, eegasii Atbaa'ut Taabi'iin irraa fudhachuu qabda. Dhaloota sadeen kana qofa. Warra kana cufaahuu Salafussaalihiin jennee yaamna. Warroota gaggaarii nu dura dabran jechuudha. Yookiin ammoo abaabilee teenya gaggaarii jechuudha. Salaf jechuun warra duraanii takkaahuu abbootii teenya ta nu dura dabran jechuudha. Tanaafuu ragaadhaaf yookiin hujjaadhaaf Qur'aanaa fi Hadiisa hubachuu keessatti akkaataan itti hubattanii hordofuu qabdan akka Rabbii fi Ergamaan isaatii fi salafoonni ajajanitti hubattanii jala deemuu qabdan. Akkaataa kanatti ilaaluu qabna. Akkaataan nuti itti deemuu qabnu akkana. Fine. When I'd gone to Australia, the first time I went to Australia, I'd gone for lecture tour, and a group of good brothers, mashallah, following Quran and Sunnah, Sahih Hadith, they called me for a lecture tour. And normally we had correspondence, we came. And we reached in that city. Gaafa dura Austraaliyaa dhaquu kiyyaa yeroo duraatiif barumsa kennuuf gaafaan dura Austraaliyaa dhaqe maashaallaah obboleeyyan gaggaarii Quraanaa fi sunnaa hadiisa sahihaa hordofaniitu biyya san jira. Obboleeyyan achi jiran irra hedduun isaanii anaan walii galanii jiran nama tokko malee. Isaan keessaa obboleessi keenya tokko na wajjin waliif hin galle. Garuu jarri kaan hundi maashaa Allaah Zaakir baayi obboleessoo Zaakir nuti si wajjin walii galle naan ja'an. Obboleessi walii galuu dinne san obboleessoo Zaakir Sheekh Naasiruddiin Al-Albaanii ni beektaa je'ee na gaafate. Anis ee niin beekaan je'en. Isa akkamiin laalta waa'ee isaa maal yaadda naan je'e. Anis maashaa Allaah inni muhaddisoota gurguddaa yeroo teenya jiran keessaa nama jabaadhaan je'en. Waggaa xiqqo dura yeroo lubbuun jiru sanitti jechuudha. Rahimahullaah Rabbiin rahmata haa godhuufi. Ahaa, isa wajjin waliif galte jechuu? Naan jee. Een jeen, inni ulamaa'ii dansaadha. Isaniin kabajaniin jaaladhaasi, ulfina guddaan kannaafiin jeen. Hayyee, waan inni dubbateen si garsiisaa afi naan jee. Intarneeta seenee albaanii.com keessa haasawa fatwaasaa download godhee, mee amma fatwaa tanaaf deebisaa kanni naan jee. Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii, Rabbiin rahmata haa godhuufi, niin jaaladha, niin kabaja, ulfina guddaan kannaaf. Akkasumatti illee, maashaallah, niin dinqisiifadha. Gareelee ulamaa'ii lameen jiran keessaa inni tokko. Gareen takka salafii jaaniif yaamuun dirqama jaan, inninis garee tanarraa warra jajjabaa salafii ifiin jechuun dirqama jiru irraa tokko. Anis guyyaa namni tokko Quraanaa fi hadiisa keessaa maaliif arraa hin taane ragaa akkana jaaniif yaamuun dirqama jiru yoo agarsiise, arrumaan tana fudhachuudhaaf qophiidha. Garuu duraniin qoradha. Gaafa namni tokko salafii jaaniif yaamuun dirqama, ahlul hadiis jaaniif yaamuunis dirqama ragaa jiru Quraanaa fi hadiisa sahihaa irraa fide, hogguus ifiin hin yaama. Takkaa'uu hanafii jaaniif yaamuun fardiidha, maalikii jaaniif yaamuunis fardiidha ragaa jiru yoo agarsiise, hogguus niin fudha. Gama gochaatiin isaan cufaa'uu niin hordofa. Gama asxaa takka yookiin maqaaniif yaamuutiin garuu an muslima je'eef yaamuun filadha. Yeroon fatwaa isaa laalu, Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin nama fatwaa ulamaa'ota hedduu kannee jiru. Abu Haniifaan akkana jeejee hadiisa tokko tuqee jira. Hadiisni inni dubbates firqaa 73tu ta'uuf jiraata. Isii takka malee kaan hundi warra ibiddaati. Takkittiin sanis jama'aa jaamti jee. Yoo madda odeeffannoo hedduu lallaaltan, jama'aa jechuun generation yookiin dhaloota sadeen duraanii san. Maddi kanaa immoo Sahiihu Bukaariidha jee. Anis kanaa wajji waliif hin gala. Inni akkana jee: Imaam Abu Haniifaatu jama'aa jechuun karaa sahaabotaa hordofuu, ammaas dhalatti aanu, akkasuma ammaas dhalatti aanu salafus saalihiin hordofuu jechuudha jee. Anis isaanumaan hordofaan jeen. Dubbii Ibnu Teemiyyaan salafus saalihiin jala deemuun dirqama joonaaf dhiyeesse, anis ee jalaan deemaan jeen. Fatwaa Imaamu Shaafii ta dhaloota sadeen san hordofuun dirqama, warroota gaggaarii nu dura dabran hordofuu qabdan jettu naaf dhiyeesse, anis niin hordofee. Maaliree rakkoon hin jeen. Garuu jarri kun salafii jaa'ib yaamaa jaanii jiranii. Abu Haniifaan akkas hin jenne, Imaamu Shaaficiinis akkas hin jenne, Sheekh Ibnu Teemiyaanis hin jenne. Ummanni isaa akkana jee isaan garuu inni hin jenne. Kanaafuu amma Quraanaa fi hadiisa keessa ragaan salafii ja'atiif yaamaa jiru hin jiru. Qiyaasa takkaa'uu loojika Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin fayyadameetu jira. Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin sheeka guddaa waan ta'eef niin dinqisiifadha. Daqiiqaa muraasa keessatti niin xumura, insha Allah. Session yookiin qoodee yeroo gaafii fi deebisaatu jira. Akkamitti gaafii fi deebii akka godhuu danda'an albaanii.com jettanii yoo seentan arguu ni dandeessan. Maaliif salafii jennee akka yaamuu qabnu loojika takkaa'uu yaada mataa isaa fayyadamee nu amansiisuuf yaalee jira. Nama gaafatu jira, sheekninis deebisa kanna. Osuma gaafii fi deebisaan deemu jirtuu, sheekni ati maali jee gaafate. Namichinis an muslima jeen. Sheekninis ati muslima akkami? Ati khaarijiidha? Ati mu'tazilaadha? Ati shi'aadha? Ati raafidaadha? Ati qaadiriidha? Mee ati muslima akkami jeen. Namichinis an muslima Quraanaa fi sunnaa hordofu jeen. Sheekninis sunnaa akkami, sunnaatami? Namuu Quraanaa fi sunna hordofna ja'a. Khawaarijaan Quraanaa fi sunna ja'an, shi'aanis Quraanaa fi sunna ja'an, qaadiriinis Quraanaa fi sunna ja'an. Ati hoo Quraanaa fi sunnaa akkam hordofta jeen. Namichinis an Quraanaa fi sunnaa akkaataa salafus saaliin hubatanii hordofanittiin hordofa jeen. Sheekninis ee, baay'ee gaariidha jeen. Kanaafuu Quraanaa fi sunnaa akkaataa salafus saaliin hubatanitti hordofu qabda. Hima dheeraa kanaaf jechi gabaabaan jecha salafii jedhu ta'a. Akkasitti mormii sammuu hatanii jechuu akka warri salafii jedhutti. An Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii niin kabaja. Irra hedduu wayitaan haasoo kiyya akkanaa kana godhuuf deemu, yoo hadiisa mirkaneeffachuu fedhe kitaaba isaatiin laala. Tanaafiin isa kabajee, isa jaaladhee, akkasuma ulfina guddaallee kannaaf. Garuu isarratti taqliidan godhu. Taqliida godhuun Rabbii fi ergamaa isaa qofa irratti. Laala, amma wanti kun loojika yaada isaati yookiin qiyaasa jedhama. An ammoo Quraanaa fi sunnaarraa ragaanaaf dhiyeessiin jee malee loojika yookiin dubbii malaatii miti. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, an Rabbiin loojikaan na badhaasee jira. Thumma alhamdulillah, an hayyuu miti. An akka barataa ilmii barbaaduu tokkottiin if laala. Barataa beekumsaati, darasaadha. Alhamdulillah, Rabbiin loojikaan na badhaasee jira. Amma gaa kanarratti hundaa'ee ati muslima akkamiiti? Ati kawaarijaadha? Ati mu'tazilaadha? Ati shi'aadha? Ati qaadiriidha? Ati suufiidha? Waan jiru kanarratti hundaa'eeti sheekni mormii san injifate. Namichi gaafatu san ammoo Rabbiin muslima jaa'eef yaamaan jenne jee gaafate. Sheekninis yeroo sanitti islaamni jiru tokko qofa ture. Amma garuu garee adda addaatu jira. Kanaaf yeroo ammaa kanatti salafii jettee adda baastee if yaamuun dirqama fardii taate jeen sheekni. Loojika yaada jechuudha. Mormiin sanis bakka tanatti xumuramtee Sheekh Naasiruddin Albaaniitu mo'ate jechuudha. Amma deebiitiyyaan isinii kan. Laal, anaa wajji mormiif itti hin seeninaa. Ragaa Quraanaa fi sunnaa keessaa na fidde taanaan Dr. Zaakir battaluma sirraa fudhata. Mormii irratti alhamdulillah, Rabbiin na badhaasee jira. Waa mormuu irratti alhamdulillah. Deebiin an Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniif kannu Ani saniin kabaja, waan inni isaan qixxeessullee takka illeen hin jirtu. Naaf inni ol bira qabamnu isa biratti an coba galaanaatu hin gahu. Tanaafuu yaaboo, dhiifama hojii akkan taanetti nan hubatina. Haasawni xiyyeerre hedduunsaa qorannoo inni godhe irratti hundaa'a, maasha Allah. Tanaafuu dhiifama hojii akkan taanetti nan fudhatina. Ani saniin jaaladhaniin kabajaas, garuu taqliidan godhu. Inni hadiisa tokkollee, ayata quraanaatis tokkollee ka salafii jettaniif yaamu qabdan jiru naaf hin dhiyeessine. Tanaafuu ifiin hin yaamu. Loojikninis hin ta'u. Yeroo ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiranitti munaafiqootaatu ture, furqiyyee sobduutu ture. Munaafiqoonni jiraatanis sahaboonni maqaa isaanii hin jijjiirre. Khaarijootaatu ture, khawaarijaa. Khawaarijaa jaanii fi isaaniitiif if yaaman. Ummanninis maqaa san isaaniif kannan. Sahaboonni maqaa haarii haa baafannu jaanii jiranii hin jenne. Muslima jaanii tumeef yaamuu itti fufan. Yeroo sanitti mu'tazilaatu ture, warra mu'tazilaaweetu jira ture. Garuu ummanni ammallee muslima jaaniif yaamuu isaanii ittuma fufan. Gaafa sanis garaagarummaan numa jirti, akka ammaa kanaa miti malee. I say, we had a Dawah training program in Bombay where we invited people from different parts of the world. There were 14 people, there were 19 people from 14 different countries. And many of them were from Medina University, mashallah, from Bahrain University, all more than 50% were Salafi, mashallah. Gaaf takka sagantaa leenjii daawaa magaalaa Bombee keessatti kannuu turre. Namoota hedduus kutaalee addunyaa garaagaraa irraa afeerree turre. Yeroo tana amma achumatti marii wayii takka taasifne. Anis akkanaan jeen: jecha quraanaa fi hadiisa akkaataa salafu saaliyoonni hubatanii hordofanitti hordofuu jiruuf jechi gabaabaan salafiidha. Tanaafuu salafu saalihuunaatu caalamoo Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wasallam irra caala jeetiin gaafadhe. Eenyutu caala? Isaanis Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wasallam irra caala naan jaan. Duba eegasuu maaliif Muhammadii jettaniif hin yaamne ree jeen. Sirri moo sirriidhaa miti? Biyya Hindiitti eenyutu Muhammadii jeef yaama? Warra